Time. What the meaning of this? Salaam alaikum. Bannaati mucaa si dubbise maal jette? Bannaati mucaa si dubbise kanarraa jaalala. Na qabe maaliif hubachuu dide garuu bannaati mucaa. Mimmi jawwee si dubbisaan kinoo lubbuu ila kinoo. Salaam alaikum miizuu irraa kaasi. Ijoollee gaafa guyyaa akkasii nurraa nafinaa warri amma immoo qaamaan barbaaddan waan barbaaddan hunda bakka isin jirtanitti isin qaqqabsiisnaan dhaamsa keenya. Leesh maafi leesh maafi maal dide shabakaan moo nuti dubbataan jira. Dubbachaa jira. Mee ilaalta. Hin dhageettu? Takkatti ban namni Lamaadha. jiru. Mootu goote? Hin goone. Mee ilaali. Haasa'ii waan haasa'u obboleessa. Sagaleen kiyya hoo hin jiru qoy. Hin jira. Sagaleen kiyya hin jiru isa. Ne bannee. Ni jira. Kiyyan dhageemu. Bannee. Nama salphannee ba. Maashaallah. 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 Ah. Mee akkana bahi. Natti uftaa. Mee akkana bahi. Ma. Qoy mee waa sirreessaara. Isuma isaanii bar sadii irra ta'e. TikTokiin haala sirreessa jijjiirreeran si qara dura irraa asirratti. Halas dhiisi. Baay'ee. Of. Bakka dhiis boo. Dadhabnee irra boo afaan isaa wallaalle. Afaan Oromooti. Eshi. Halas dhiisi. Sitti mul'adhu waan. Arafoo. Sitti mul'adhu. Mee harka kaas. Waan oof. Maali kaasiin? Harka kaas. Ee bannee seeraan haasa'ii haasa'ite. Akkana bahi kaas ilaala. Maashaallah Aleek sirraa bareedeera. Waraana si arguu kiyya arga guyyaa meeqaati? Ee galatooma. Fayyaa Wallahi qaba. maashaallah. Ji'a meeqa warri Ee? Fayyaa qaba. Fayyaa qaba. Cufte viidiyoo. Bahi viidiyoo bahi. Salaam alaikum. Haa, Haa qabeen. Usayyee. Hey, Gastee viidiyoo bahi. sirreessi. Abdii. Gastee sirreessi. Bani. Wallahi. Deemaa yoo deemuu barbaaddan. Bakka mana ol galluure mana ol galluu maa akka malee sasaalfataa jirtaa illee atillee batishaan. Arafoo atillee gaafa guyyaa 30 eebba manaa qabna akka nurraa hin hafne yaadaan illee ta'u waan tokko tokkoon illee ta'u isiniin jenna asumaan dhaamsa promotion naa godhi. Mucaa keenna kana mucaa qaxalee lafaa dhufaa kenniin ijoollee akkasii ijoollee akkanaa waan akkanaa dalagdee akkanatti support godhaani warra Bahareen irraa fayyadamaa jedhe viidiyoo naa dalagime asli iyyuu daladdaa kinoo. Wallahi. Eegaa promotion naa dalagi famous haa ta'an kinoo. Wallahi. Wallahi. Kayin kan maali? Dhageessee Arafoo. Viidiyoo na baasistanii kayin keen kan maali? Hangana hin ba'u viidiyoo isinii. Mana gallee asoo hin ashii. Hin barbaadu anuu haasa'uu daqiiqaa 2 haasawaatti Ishi suuqa nama kumaa kanatti. Maanillee bara haasa'uu ni fedha. Abdii maa nu cinqita bannaa. Maa akkana na maqisii taate. Maal rakkoo qaba argabame argee hin beeku nama yoo ittiin haasa'e daqiiqaa muraasa. Argee hin beeku miti seeraan haasa'u haasa'ifate. Wallaahi rakkoo qaba. Innaa uummata kana agarsiisee. Maa akkami siin haasa'a argaa jirta sagalee dhagaa harta. Kan oofa seeraan maali? Akkana silkii seeraan kenna. Ijoollee Oromoo ijoollee qashtii suuqii bananneerraa. Nu argaa as bira jirraa. Adda ibsi hoolaa. Na abu girgir. Ibsi. Bukoo. Duqeetaam. Ee. Itti qabi kaameraa. Takkatti isa agarsiisee ijoollee family ilaala. Takkatti kaameraa isin zorsisee haasaa gallaanaaf arfoon. Warra baariin keessa jirtan, gaafa guyyaa 30 waamicha Oromummaa, obbolummaa, supporter waamicha Oromummaa isin waamannee jirra. Nuti ijoolleen qeerroon biyya Bahreen niif qarreen nurraa hin hafinaan dhaamsa kennaa fi waamicha kennaa. Qoy, ashi cufadhu, ishee cufadhu, cufadhu. Gaafa guyyaa 30 huraa jirra. Adiraashaa kennaa, imeelii waa hunda isinii maxxansinaa. Warroonni qaamaan dhuftanii nu jajjabeessuu barbaaddan, dalagaa irra walaa jajjabeessinu, dalagaa irra support walaa goonu, mana wayaa aadaa qofa osoo hin taane traditional wantoota hunda waan qabatu banannee jirra. Mall Banee jira. Hundi keessan koottaatii support nu wantoota tokko tokko sisirreeffachuu jirra. Nu jajjabeessaa guddaa hundasaa discountiidhaan mala haa godhannu. Akkasuma asbeezota mana keessaa, qoloo bassoo, akkasumas kireemota kalxaa zafraan isa kanneen arguu jirtanii, shampoo, conditioner, zayitan takka takka isinirraa balleessuu, kalxa zafraan, akkasumas kan furdinaa, kan gabbinaa, akkasumas bifa lamaan jira, kan nama furdisu, ijoolleen furdachuu barbaaddan, zayitii rifeensaa qabaata. Qabaatii Itoophiyaa dhufe, zeenaat immoo maali? Isa kanneen warri barbaaddan, akkasumas kino kireema nama diimachu, akka lubbiyyee kanatti warri diimachuu barbaaddan, ila kino isa kana fayyadamuu ni dandeessanii, nurraa ni argattu. Akkasuma kino ijoolleen dabbaa baasuu barbaaddan, waan barbaaddan hundasaa bifa haarawaa ta'ee fi bifa ammayyaa fi waan qulqulluu fi bifa safetytiin gama kanaan faarmaas Cosmo Style. Gama sadaffaa kanarratti immoo asbeezaadha. As biratti immoo kan ammayyaati. Hiiqoolee ammayyaa, wayaa ammayyaa. Isa kana wayaa aadaa afoo kanaan akka jiruun. Isa kana Cosmo. Isa kana immoo qibaatii. Waan kanneen hundi bakka takka nurraa hin argattan isiniin jennaa. Nu jiraadhaa, isin jaalannaa. Support wal goonaa, wal jajjabeessa. Adiraashaan keenya immoo Hora Lullu fuulduratti argamna. Isinin jenna, promotion nu godha, nu babbareecha, viidiyoo postotna, repost nu godha. Okay? Hoyyoo, dadhabe, chaarjii nu fuute? Qulfii makiinaa meeti? Salaam alaikum. Bishaan kana dhuguu bannaati. Ati dheebodhe. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Salaam alaikum. Waalaikum salaam, hin dhageessu? Wayyaa rafuu. Waalaikum salaam. Jaalalli kee hamtuun badheerra na baasee. Astaghfirullah. Congression. Sirba nutti sirbin. Sirba nutti sirbi, yoo sirbuu barbaadde gamas deemee sirbi. Ormatti hin bartu amala kee beeka. Ormatti hin bartu amala kee beeka. Gaabbitee dhuftaa jedhee karaa eega. Maal godhuun koo wafti banaa taate mana laala namichi konkaashama. As kootu yoo jaalalaaf naate. Meena kootu yoo jaalalaaf. Kana oof. Kana oof ammaan. Anchi gurra qabataarti. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akam? Hah? Dhuga wayii si beeksisaa miti. Bishaan. Chaarjii eessa kaa'e? Dumaashi. Waa abdi. Ol bahin baata. Maal taate, mul'ataa hin jiru nuti shaba networkii dhumaan dhootu ala gabbaanan hin hojjeesise. Laa, ani isinitti mul'achaa hin jiru. Wallaahi bareeddee jirta. Wallaahi Bannee bareeddee furdattee. Maashaallah himatte. Dabbaallee hisaaba kanaan yaaddeessa. Bismillah, bismillah. Maashaallah, alee. Balbalaa hin cufamne irraanfatte cufe wallahi. Cufee qollofee deeme inde. Arafoo. Maal jette Abdii? Ooya fedhi. Rabbii jarraa si haa hambisuu, hamtuu rabbi sirraa haa qabu, riskii rabbi sitti haa qabu, jaarsa halaalaa sitti rabbi haa qabu siin jedha. Maal jedha ree waan biraa? Nuti jaarsaa fi dhiiraa dhiira baay'ee dhiiraan qabnu obboleessa risk manaa kana iddoon nuti beela dhiiraan qabnu dhiira dhiirti nu salacaatee jirti. Jaarsa ati yaadaaf muraada sii guutu, jaarsa ol jedhe yoo jetteen ol si jedhu, jaarsa Isiin akkana naa ta'e yoo beelaa jetteen rakkoo dhiiraan qabdu. Salaam aleekum. Rakkoo Nuti dhiiraan rakkoo qabdu. dhiiraan qabnu, rakkoo jaarsaan Salaam qabnu, rakkoo aleekum. jaartiin qabnu. Nama durba malee jiraachuu hin danda'u, kuni uumama, natural. Natural. Ee wallahi. Dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Rabbi Ati yoo Jaarsa qoma furrii rabbi sitti haa qabu. Ati yoo durba malee jiraachuu hin dandeenye mirga keeti. Ati fatiidha. Ani arafoo akka mataa kiyyaatitti bahee dhiiraan qabu, bahee heerumaan qabu, bahee guddaa dhiiraan qabu. Ati fatiidha, ani arafoo. Si galeera? Salaam aleekum. Salaam aleekum. Waalaikum salaam. Salaam aleekum. Ka qoma furrii rabbi sitti haa qabu. Hayaatti. Ka waan ati jetteen ishi jedhu. Ka yoo lubbuu Jaarsa jetteen qoma wayii siin jedhu. Jaarsa qoma furii rabbi sitti haa qabu, ka qoma furrii. Amaari moo eebba kun? Ee, bakka qoma furrii jechaan ka waa hunda miskiina jecha. Ani si Nama nagaha. Ka furrii asuma. Ka furrii. Astaghfirullah lazim. Maal abbo? Dhageessee Akkasii. Ta'ee olumaa jedhanii haadha kaampaanii rabbi si haa godhu. Bishaan mana Haadha jira. industirii rabbi si haa godhu, bishaan mana hin jira. Abbo, aannan bitan namu juusu waan ganna qabbaneessu. Hin danda'u si qabu. Yaa mika. Hin dhufanii. Lubbuu. Arafoo. Oi. Kaan bro. Wallahi wal yaadne beekta, walirraa tutturre. Kaan bro. حليب حليب. حليب سعودي. واحد لبن، واحد حليب، 1 لتر حليب، واحد لبن لتر. حليب جيب حليب سعودي. مو سعودي، normal. ناكي سعودي في دكاوة في maal godha kanatti? Kaan aanaan dhugan ka Saudii. Juusa dalagan abbo. Diqqisuu si haa fidu yoo barbaade ka Saudii. Hin jiraayu, hin jiraayu, hin jiraayu. Ka Saudiin dhugan. بقر لو سمح، واحد لبن، واحد حليب. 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 1 لتر، okay، لا two 2 لتر، 4 يعني. Okay, jarka. ايوه، 2 2. زين مايا. زيد ما يا حبيبي. بقرة. Arab akka ijoollee Suudii. Abdii dadhabe. Wallahi, rabbi Allah. Waa jennaan laban. Waa jennaan laban. Laban jaa. Laban raasne suuraa. أصلا لبن جaa dhuyan. Ani Saudii fedha mana. Abdiin laa labana dhuguun dhiifne abdiin. Lubbuyyee. Salaam alaikum. Mucattii yaadaalletti. Wallaahi lazim. Jaalala qabeera dhuguma ta'uu nooti. Wanni jedhan sun dhugaa ta'uu nooti. Arafoo. لا إله. دي مويه مويه. مويه. ما أربع، واحد صغير، one piece، هذا صغير، ايوه صغير، half لتر، okay، جيب كم يعني total؟ Okay، مع مويه؟ ايوه. بدون ماي ولا؟ ما فيك ماء. كامل، okay، take. هذا 2 دينار، معايا 1 دينار معه. أه كامل، كم total؟ Okay، لا جيب ماي، okay، ما ندبت ريت. Haasawaa jirtan jechi. لا akka malee serious illee taateerta, maali? Meeshaa kanallee ol guutu. Haasawaa jirtan. Haadha manaa nama gaarii lubbiyyeetoo ana haa bareedu. Heerumte moo maal maal? Ani waan inni kun naa galaan jiru. Ijoollee koomentii afur moo sadii arge, koomentii akkasii. Haadha manaa nama gaarii jedhan yeroo baay'ee. Maal inni? Akkasii. Maali wanni kun? Isinitti haa tolu, anni amma fuudhaa heerumaa fi jaalalaa suutu na jibbisiisa zabana kana, maal isa? Wallaahi. Heerumaa. Wallaahi laazim fatii. Maashaallah, jijjiiramni dhufe bas. Wallaahi billaahi. Jijjiiramni dhufuu caalaa nan feesisna. Nan وين feesisna. صغير ما في هذا يا اخي نص ما في. Okay. خلاص خلاص Afaan Arabii. Rabi. نص ثاني. يلا حطه يا حبيبي، حطه حطه جوا. حتى نص ما في، هذا كبير. Maarree maati karaa kana qabannaan karaa sirrii qabatte.